Mankolo lase rakko kun sitani mata aragal finga buke seko fayina ko fan sudada ofati ko sabam ninjero edi ko mochu indendenne umna gargar sakim barbada Jesus kun sitanuf kenne kabajamtoota daawwattoota sagantaa Hope Channel Itoophiyaa nagaan gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos bakka isin jirtanitti isin qaqqabu jechuu jaallanna. Egaa guyyaa har'aas immoo sagantaa ba'aa keessaniin torbaniin nu isiniif qabannee dhiyaannuun yaadaa fi akkasuma ergaa kadhannaa isin nuuf ergataniin qabannee qindeeffannee isiniif dhiyaanneerra. Egaa daawwattoota keenya torban darbee akkasin nu ittiin waliin eebbifamaa turtan abdii guddaa qabna. Egaa daawwattoota keenya egaa guyyaa har'aas immoo Waaqayyo dhaamsaaf ergaa inni nuuf qabu macaafa qulqulluu keessaas illee isiniif qabannee dhiyaanna jechaadha. Kadhannaas illee qabna jechaadhaani isinillee kadhannaa kanaan akkan waliin turtan abdii guddaa qabna. Waaqayyo immoo ba'aa keenya hundumaatti nu boqochiisanii amanna. Amantiidhaan fuula isaatti dhiyaanna jechaadhaan nu warra amantii waan taaneefi amantii keenya kanaan Kiristoos gara jireenyaatti akka nu dabarsu amannee fuula isaatti dhiyaanna jechaadha. Egaa guyyaa har'aa keessummaa torban darbe waliin turre isiniif qabadhee dhiyaadheera. Obboleessa keenya faarfataa Dabalaa Tolasaa waliin turre jechaadhaani guyyaa har'aas kunoo nu eebbisuuf nu waliin jira. Anaa dhufu Dabala baga nagaan nutti. Anaan galatoomii warquu. Egaa guyyaa har'aas egaa immoo sagantaa keenya irratti hirmaachuudhaaf waamicha keenya kabajjee dhiyaachuu keetiif Waaqayyo isin eebbisuu guddaa eebbifamin. Isinis keessummaa keessan godhachuu keessaniitiif galatoomaa guddaa. Tole Waaqayyo isin eebbisu. Egaa guyyaa har'aa sagantaa ba'aa keessanii qabannee daawwattoota keenyaaf dhiyaanneerra jechaadha. Sagantaa ba'aa keessanii keessatti namoonni baay'een isaanii dhaamsa kadhannaa kan nuuf ergan jiru. Akkasumas immoo ergaa jajjabinaa waan Hope Channel Itoophiyaa irraa baratan illee kan isaanitti nuuf erganidha jechaadhaani. Nullee dhaamsa isaanii kana qabannee yeroo deebisnee daawwattoota keenya biraan geenyudha jechaadhaani. Kanaaf waa'ee isaaniitiif Waaqayyoon guddisnee galateeffanna. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Amiin. Egaa torban darbe akkuma dubbisne Maatewos boqonnaa 11 lakkoofsa 28 irraa isin warri itti dhamaatanii dadhabdan ba'aanis kan isinitti ulfaatu hundinuu gara koo koottaa ani boqonnaa isiniif nan kenna jedha Yesuus. Egaa torban darbe heertuu kanaan kan nu waliin turre jechaadhaani Yesuus dhaamsa nuuf kenne maa'inni warri itti dhamaatanii itti dadhabdanii itti rakkattanii ba'aan isinitti ulfaate gara koo koottaa ani immoo boqonnaan isiniif kennadha Yesuus. Amiin. Torban darbe akkuma jalqabarra faarfannaadhaan seenne Yesuus fayyisaadha jennee turre kan nu jalqaba. Nuti ragaadha. Inni zayitii bituudhaan miti bishaan isa gurguramu miti wanta adda addaa Yesuus tola fayyisaa. Maallaqa keenyatti baasnee risoorsii keenyatti baasnee miti Yesuus inni tola nuuf kenne immoo tola kennina jennee turre kan jalqabne jechaadhaani. Kanaaf guyyaa har'aas immoo dhaamsa kadhannaa daawwattoota keenya qabannee xalayaa kana fuula Waaqayyootti dhiyeessine jechaadha. Mee egaa nu jalqabsiista obboleessa keenya Dabalaa dhaamsa yookaan immoo ergaa daawwattoota keenyaaf qabduun jalqabna. Mee nu jalqabsiisin. Tole Waaqayyo si haa eebbisu jechuun jaalladha obboleessa koo Warquu. Jaallatamtoonni hordoftoonni sagantaa keenyaas ta'e sagantaa ba'aa keessanii hordofaa jirtanii bakkuma jirtanitti ayyaanni Waaqaa isinii haa baay'atu. Utuma ba'aa qabdanii utuma dhukkuba qabdanii rakkoon hedduuntu jiru. Baga Waaqayyo isin gargaaree nagaatti fayyaatti isin eegee nama guyyaa irraa isin godhe jechuun jaalladha. Mee sagalee Waaqayyo keessaa iddoo tokko dubbiseetanii jalqabna. Filiphiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 4 akkasidha. Yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa ammas irra deebi'ee nan jedhaa gammadaa
gaarummaan keessan nama hundumaa biratti haa beekamu. Gooftaan dhiyoodhaa, dhiyootti dhufas. Waan hundumaatti kadhataaf himataan galataa wajjin wanti isin barbaachisu Waaqayyoon duratti akka beekamu godhaa malee waanuma tokkotti illee yaaddoo hin qabaatinaa jedha. Maqaan Waaqayyoo haa galateeffamu. Ameen. Gammadaa'ii jedha sagaleen kun. Jaallatamtootaaf kabajamtoota daawwattoota keenyaa bakkuma jirtanitti amma mee daqiiquma tokkoof gammadaa. Daqiiqaa tokkoof yeroo baay'ee osoo hin taane gammachuun isinitti haa dhaga'amu sagalee Waaqayyooti. Yeroo hundumaa jedha garuu. Yeroo hundumaa jedhanni gammachuu qabaachuun nuti irraa akka jiraatu. Tarii yeroo kana sagantaa ba'aa keessaniiti. Maal ba'aa qabnaa'oo itti barreeffanne, ba'aa qabnaa'u xalayaa erganne yoo, ba'aa dhukkuba qabnaa'u too, miidhama wayii qabnaa'u too, waan nu rakkisaa jirutu jiraatu too barreeffanne inni immoo maal nu dubbisa jechuu danda'u ta'a. Dhuguma haala amma keessa jirtaniin, haala amma keessa jiruun obboleessi koo, obboleettiin koo, abbaan koo, haati koo teessanii amma nu daawwachaa jirtanii haala amma keessa jirtaniin dhukkuba isinirra jiruun, qormaata isinirra jiruun, ba'aa baattanii jirtaniin gammaduu dhiisuu dandeessu ta'a. Misiraachi garuu sagaleen Yesuus nama gammachiisa. Sagalee Waaqayyootu boqonnaa namaaf kenna. Namoonni baay'een akka jechuu danda'u warqu. Anoduma mana kee jiraadhu argadhe mana kiraa keessaa tuun bahe baay'een gammada jechuu danda'u. Otuun konkolaataa bitadhe baay'een gammada. Warri barattan immoo otuun barnoota kana xumure, oduun hojii argadhe, oduun uffannaa akkasii, kophee akkasii, moobaayilii ismaartii akkasii otuun qabaadhe baay'een gammada jechuu danda'u. Noo akkas miti. Biyya lafaa keessatti mana qabaachuu miti wanti nama gammachiisu. Qarshii baay'ee akaawuntii irraa qabaachuu miti. Yookaas konkolaataa ammayyaa qabaachuu miti. Boqonnaan gammachuun sagalee Yesuus keessa jira gammadaa ammallee irra deebi'ee jechuun jaalladha. Ameen. Galatoom. Ameen. Waaqayyo isa eebbisu obboleessa koo dabala. Egaa Yesuusitti gammaduun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Kana keessatti immoo waan isin barbaachisu hundumaa jedha Yesuus. Kadhataaf himataan isayyuu galata wajjiniin dhiyeeffadhaa malee waanuma tokkotti iyyuu hin dhiphatinaa jedhee Yesuus dhaamsa ergaa macaafa qulqulluu kana keessaan nu jajjabeessaa jira jechaadha. Dhugaadha addunyaa kana keessa wantoonni nama dhiphisan waan hedduu isaaniitu jiru. Diinagdeen jireenyaa guyyaa guyyaatti dabalu kun, hojii dhabuun kun, haalli biyya keenya keessatti ta'aa jiru kun wantoonni baay'een isaanii abdii nama kutachiisanii yerootti yaaddoo keessa nama buusantu jira jechaadha. Yaaddoo kana hundumaa keessaa immoo kan nama baasu furmaanni tokkoof tokko Yesuus qofadha jechaadha. Inni furmaata hundumaati. Dhugaadha. Namoonni baay'een isaanii Yesuus irratti yeroo ba'aa isaanii gatan maal ta'u boqonnaa keessa jiraatu jechaadha. Kan immoo ba'aa'umsaa wajjin immoo rakkatu jira. Eessa geessa laata jedhee kan wajjin rakkatu. Eenyutu na boqochiisa jedhee kan wajjin rakkatu jiraachuu danda'a jechaadha. Otoo asubtuu warqu furmaata fakkeenyaaf amma si'a baay'ee wanti anumaan si dabalatee wanti nu mudatu hordoftoota keenyaaf dhaamsa dhaamnoo jiraate dursa kennuu waan jedhu tokko jira. Waan si dhibe, waan na dhibe. Hordoftoota keenya waan dhibaa jiru. Kuni homaan qabu waan ta'eef falan qabu jennee murtoodhumaa ofii kooti kaa'uun qabu. Hordoftoonni keenyas ofii kaa'uun qaban. Yookaas immoo maallaqa isaa qaba waan ta'eef bakka kanarraa ma fayyuu danda'a. Mana kiimii deemee yookaas mana qorichaa deemee qoricha bitadhee yaalamee maallaqni isaa jira waan ta'eef jennee dhabnee akka wanta falan qabneetti abdii gotuu hin qabnu. Maallaqa immoo qabaannee maallaqa qaba waan ta'eef maallaqa kanatu na fayyisa. Yookaas durbiin qaba eessuman qaba. Maal abbaan koo haati koo jiru. Isaan qabeenya qabu waan ta'eef waan qaban kanaan furmaata naa godhu jennee jira furmaatatti laanna. Hin qabu falan qabu jechuun hin qabnu. Waan nu dhibe maraaf dursa kan laachuu qabnu Waaqayyo waa'ee kanaa maal jettee ati? Amma birrii waan hin qabu birrii koo na fayyisachuu hin qabnu. Birrii immoo hin qabu waan ta'eef nan durachuus immoo hin qabnu. Maal jetteeti waa'ee koo kana? Waa'ee gaaffii koo kana? Waa'ee gaaffii daa'ima kooti? Waa'ee gaaffii gargaartuu kooti? Waa'ee rakkoo abbaa manaa koo haadha manaa koo? Waa'ee rakkoo waldaa koo rakkoo biyya koo? Yommuu jennee jalqabaa abbaan manaa rakkoo amma rakkataa jirtuu fi dursa haadha manaa keetti himin. Haati manaa immoo rakkoo amma kee jirtuuf dursa abbaa manaa keetti himin. Dursa ofii keetti furmaata hin barbaadinaa. Jalqaba furmaata ofii keessanii hin godhatinaa. Jalqabni furmaata dhimma keenya Yesuus ta'uu qaba. Ameen.
Isa bira immoo furmaata wanti hundumaa jira waan ta'eef kan jedhu dubbachuu barbaada. Yesuus furmaata waa hundumaati. Galanni isaaf haa ta'u. Amiin. Mee dhaamsa daawwattoota keenyaa dubbisnee jalqabna gaa sagantaa keenya guyyaa har'aa kana warri jalqabarra jiran akkas jedhu. Nagaaf araarri Waaqayyoo guddaa isiniif haa baay'atu. Ani sagantaa kanatti baay'een boqodha. Ammallee maatii koo wajjin daandii jireenya bara baraa qabannee akka tokkummaan deemnuuf Waaqayyoon naaf kadhadha. Kan biraan immoo ani amma daa'ima garaatti baadheen jira. Daa'ima nagaadhaan akkan argadhuuf akkasumallee daandii Waaqayyoo irratti guddisuu akkan danda'utti Waaqayyo ogummaaf baajata barbaachisu hunduma akkanaaf kennuuf Waaqa koo kanaaf kadhadhaa naaf kadhadhaa. Eebbifamaa jireenya bara baraatti waliin nuuf haa galchuu jedhe. Ergaa baay'ee namatti tolu dhugaadhaani. Baay'ee nama jajjabeessaani. Dhugaa dubbachuuf obboleettiin keenya kun dhaamsa ishiin ergite jechuudha. Waaqayyo si haa boqochiisu jenna. Daa'ima garaatti baatte kan immoo kaasuutti si baachisee gooftaan si haa boqochiisu jechuun ni jaallanna. Siif kadhanna gooftaan inni garaatti siif kenne kaasuutti siif kenna kan ammoo hin amanna. Gaaf tokko immoo nama galataa taatee fuula isaa dhiyaatte jennaan obboleettii keenyaani. Waaqayyo si eebbisu. Itti aansee sagantaan keessan baay'ee gaariidha jabaadhaa. Maqaan koo TDdha jettee baakkoorraa kan nu barreesse yookaan nu barreessite jechaadhaani. Barsiisaa Yohaannis Gannatii baay'ee na dhukkubaa jira. Naaf kadhadhaa adaraa waldaa Adventistii guyyaa 7ffaa hoomaa duwwaa tokkorraa kan jedhu kan isaan nuuf erganii isiniif kadhannaa. Isinillee kadhannaa yeroo jilbeeffannu yaadaan waliin turaa isaaniin jenna. Ani maqaan kiyyaa faarfattuu Xurunesh Booruuti. Hadaraan kadhannaan kiyya isinitti kennadhu bara dhumaa kana akkan injifadhuuf humna hafuuraa akkan uffadhuuf ani inni lammaffaan kennaa faarsaa Waaqayyo naaf kenne nan qaba. Isa kana addunyaaf ergaa Waaqayyo karaa kaaniin akkan dabarsuuf nan barbaada. Kanaaf akka naaf kadhattan maqaa gooftaatiin isin gaafadha. Anis nan kadhadha. Waaqayyo isin wajjin haa jiraatu. Ameen. Ani kan jiraadhu aanaa Adoolaa Waayyuu waldaa Adventistii guyyaa 7ffaati. Eebbifamaa sagantaan keessan natti toleera jabaadhaa itti fufaa jette obboleettiin keenya Xurunesh. Waaqayyo isa eebbisu. Waaqayyo immoo kennaa faarfannaa kee kanarratti dabalata kennaa dachaa dabalaan siifaa kennu. Faarfannaa kee kanaan immoo addunyaa irratti kan ergaa wangeela dhugaa lallabdu si haa taasisu jennaani. Nagaa Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Ani Haannaa Tulluun jedhama Walisorraa. Waanuma biyya alaa jalqabeen na jalaa ture Waaqayyo irratti naaf kadhadhaa. Waaqayyo si haa eebbisu jireenya keessa haa eebbisu kan jedhu dhaamsa nuuf ergiteetti obboleettiin keenya Haannaani. Nagaaniif araarri Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Ani barsiistuu Misiree Guddataan jedhama. Naqamteerraa haadha koo Aggaatuu Abbushaa kan jedhamtu dhibee miillaan qabamuun ishee baroota dheeraa kan fageessee qorichi dhabameera. Adaraa maqaa ishee dha'uudhaan naaf kadhadhaa fi nagaan isiniif haa ta'u. Anaafis gita hojii koo irratti naaf kadhadhaa. Ameen kan jedhu dhaamsa nuuf ergiteette jechaadhaani. Garbiraan Saafaa'oo Badhaadhoo jedhama. Waldaa Adventistii guyyaa 7ffaa Nagallee Arsiirraayyuu. Waaqayyo si haa eebbisu. Bara jireenya koo guutuu amanamummaadhaan Waaqayyoon akkan tajaajiluuf naaf kadhadhaa kan jedhu dhaamsa nuuf erganiiru. Waaqayyo si haa eebbisu. Garbiraan akkam jirtu nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Baay'ee na dhukkuba naaf kadhadhaa. Dhukkuba saayinasiitiin maqaan koo Mokonnin jedhama magaalaa Sulultaarraayyuu jedhanii nuuf erganiiru. Isiniif kadhannaa Waaqayyoo si haa gargaaru. Ani Dastaa Damisee jedhama aanaa Aagaa Waayyuu keessaa. Ani rakkoon kiyyaa hojjedhee jijjiiramuu waanan barbaaduuf Waaqayyoon naaf kadhadhaa kan jedhu dhaamsa nuuf erganiiru jechaadhaani. Nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechuun jaalladha. Maqaan koo Ibsaa Tibbeessoon jedhama. Fiildii Kibba Bahaa Itoophiyaa waldaa Adventistii guyyaa 7ffaa magaalaa mana sagadaa
moonyoo irraayyuu yeroo baay'ee waaqayyo wajjiniin deemeen ture. Amma garuu qormaata keessa waanan jiruuf karaa dhukkubaatiin akka waaqayyoon naaf kadhattan barbaadeenii fedha waaqayyo yoo ta'e jedhee nuuf ergeera. Daawwataan keenya kun egaa waa'ee daawwattoota keenya kanaaf waaqayyoon galateeffannaa fuula waaqayyootti isaan dhiyeessina jechaadhaan. Namni fuula waaqayyoo dhufee fuula waaqayyoo barbaadee gara isaatti iyyatee kasaare hin jiru jechaadha. Waaqayyo waaqa amanamaadha. Namni isatti baqate kan kooluu isatti gale kan qaane hin jiru jechaadha. Waaqayyo nama hin qaanessuun daawwattoota keenya. Egaa kanaaf yeroo hundumaa abdiidhaan fuula waaqayyoo deddeebi'uutu narra jira jechaadhaani. Mee gara obboleessa keenya dabalaatti deebina. Mee faarfannaa tokko daawwattoota keenya affeerraa faarfannaa jajjabinaa keessumaa waa'ee kadhannaa waa'ee dhukkubaa irratti waa'ee adda addaatiif namoonni akka isaaniif kadhatamuuf dhaamsanuuf ergantu jiru jechaadhaani. Faarfannaa tokko yoo isaan affeerre maal sitti fakkaata dabala? Baay'ee gaariidha. Faarfannaa natti tolaa anillee nan jaalladha. Akkuma torbee kaasuuf yaalle egaa faarfannaan humna waan hundaa hojjetuuf keessaa qaba. Amantiidhaan yoo faarfanne mana keessanittis akka faarfattanii nutillee ammas isiniin waliin faarfannaan illee sin affeerra. Faarfannaa kwaarota faaruu kanallee faarfatanii adda baasu yoon baadhee mata dureen isaa kan jedhu jiraate cal jedhanii fayyisuu waaqayyoo eeggachuun gaariidha. Faarfannaa warra gimbii tokko faarfattoota warra sayyoo ta'uu tokko baay'ee nama eebbisa faarfannaa. Baay'ee faarfannaa namatti tola. Cal jedhanii fayyisuu waaqayyoo eeggachuun gaariidha. Eeggachuun gaariidha. Cal jedhanii fayyisuu waaqayyoo eeggachuun gaariidha. Eeggachuun gaariidha. Ameen. Mee faarfannaa kana daawwattoota keenya guutummaa faarsaa ergaa isaatii dhageenyee walitti deebina jechaadhaani. Isinillee eessumayyuu hin deemina turtii keessaniin nu waliin turaa isiniin jenna jechaadha. Xumura irratti yeroo kadhannaa qabna, yeroo eebba addaa qabna. Ittiin eebbifamaa nu waliin tura. Eeggachuun gaariidha. Eeggachuun gaariidha. Cal jedhanii gaarummaa waaqayyoo eeggachuun gaariidha. Eeggachuun gaariidha. Waaqayyoo warra isa eeganii hin godha waan gaarii. Yaa lubbuu koo amantiidhaan obsi eeggadhu atisi. Waaqayyoo warra isa eeganii hin godha waan gaarii. Yaa lubbuu koo amantiidhaan obsi eeggadhu atisi. Sakabadun korumsas waan hundumaa obsaan baadun gaaf tokko kan hundumaatti boqota fayyisaan kee gammachuu si fidee dhufa. Cal jedhanii fayyisuu waaqayyoo eeggachuun gaariidha. Eeggachuun gaariidha. Cal jedhanii gaarummaa waaqayyoo eeggachuun gaariidha. Eeggachuun gaariidha. Waaqayyoo warra isa
lubbuu koo amantiidhaan obsi eeggadhu atisi. Waaqayyo warra isa eeganii hin godha waan gaarii. Yaa lubbuu koo amantiidhaan obsi eeggadhu atisi. Jaakee gara fannoo tolfuudhaadhu achi ilaaltee tasaliyoon hin deebitu. Achirraatii madda wanti barbaachisu gooftaa kee amanannaa kee godhadhu. Cal jedhanii fayyisuu Waaqayyoo eeggachuun gaariidha. Eeggachuun gaariidha. Cal jedhanii gaarummaa Waaqayyoo eeggachuun gaariidha. Eeggachuun gaariidha. Waaqayyo warra isa eeganii hin godha waan gaarii. Yaa lubbuu koo amantiidhaan obsi eeggadhu atisi. Waaqayyo warra isa eeganii hin godha waan gaarii. Yaa lubbuu koo amantiidhaan obsi eeggadhu atisi. Michuu keessa waan hundumaa siif taa'e lubbuu isaa baduutti siif kenne. Abdadhu inni borii siif dhaabata. Hin shakkiin inni koo amanamaadha. Cal jedhanii fayyisuu Waaqayyoo eeggachuun gaariidha. Eeggachuun gaariidha. Cal jedhanii gaarummaa Waaqayyoo eeggachuun gaariidha. Eeggachuun gaariidha. Waaqayyo warra isa eeganii hin godha waan gaarii. Yaa lubbuu koo amantiidhaan obsi eeggadhu atisi. Waaqayyo warra isa eeganii hin godha waan gaarii. Yaa lubbuu koo amantiidhaan obsi eeggadhu atisi. Egaa kabajamtoota daawwattoota sagantaa Hope Channel Itoophiyaa egaa faarfannaa kanaan guddaa akkatti eebbifamtan abdii guddaa qabna jechaadhaani. Dhuguma cal jedhanii fayyisuu Waaqayyoo eeggachuun gaariidhaan. Waaqayyo yeroo isaatti waa hundumaa godha waan ta'eef jechaadhaan. Sababiinsa Waaqayyo yeroo turu turee yeroo isaatti deebisaan deebisa jechaadha. Inni cal jechuunsa yeroo nuusatti boonnu cal jechuunsa deebiidha jechaadha. Kanaaf callumadhanii Waaqayyoon obsaan eeggachuun gaariidha. Faarfattoota ergaa faarfannaa kanaa nuuf faarfataniif Waaqayyo sinaa eebbisuu jennaani isinillee guddaa eebbifamaa. Gara dhaamsa ergaa daawwattoota keenya lamaan sadawwee dubbisneet gara obboleessa keenya dabalaatti deebina jechaadhaani. Akkas jedha daawwataan keenya. Maaloo yaa warra Hope Channel Itoophiyaa bara 2017 ji'a 11ffaa keessaa abjuu baay'ee nama naasisuun abjoodhe. Ammas akkasuman abjoodhe. Halkan hirribaa ka'een barreessaa jira. Dhufaatii ilma namaa dhiyoodha.
wangeela mootummaa waaqayyoo na barsiisa waldaa buraayyuu dirreerraati kan inni jedhu nuuf ergi daawwataan keenya. Nagaan Yesuus isiniif haa baay'atu. Hojii keessanii baay'ee bareedaadha. Anis mucaa waaqayyooti. Dubbii isaa barachaan jira. Jabaadha. Ayyaanni isaa isiniif haa baay'atu. Maqaan koo Galataa Darajjeen jedhamedha. Buleessa keenya Galataa waaqayyo isaa eebbisu. Duraan dursa nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha maqaan koo Maskaram Katamaan jedhama. Bakki dhaloota koo aanaa Cobbiiti. Godinni koo Amboodhaani. Yaa nama waaqayyo wanta jireenya koo gaadee dhiphoo keessa dhiphoo natti ta'etu jira. Kanaaf hundumaa waaqayyoon beekaa isaafis salphaadha. Waggaa tokkoof paaspoortii koo qabadheen jira. Harka daldalaa jira. Amma kan gadi dhiifamuu hin dandeenye. Harka daldalaa jira gad dhiifamuu hin dandeenye. Kanaaf waaqayyoon naaf kadhadhaa. Ani cubbamtuudha. Waaqayyo abbaa araaraati mitiiree. Waanan yakkeefis araara waaqayyoon naaf kadhadhaa. Inni araara naaf buusaa jettee obboleettiin keenya. Waaqayyo isaa eebbisu. Egaa waaqayyo waa hundumaa yeroo isaatti kan inni godhu jechaadhaani. Dhugaadha namoonni baay'een isaanii dhaamsa isaan dhaammatan keessumaa waa'ee biyya alaa deemuu kanaatii fi karoorfadheera deemuudhaafanii paaspoortiin koo bakka akkasii jira kunoo akkasittiin qabadheera kanaaf akkam biyya alaa deemuuf waaqayyoon naaf kadhadhaa jedhanii dhaamsa baay'ee kan isaan nutti ergan jechaadhaani. Kan na ajaa'ibu maal inni dabala keessumaa raajonni bara kanaa keessaa kan isaan kaasan keessaa maa inni dhaamsi jajjabinaa ergaa isaanii lallabanii biyya alaa ceetaa hin sooromtaa akkas taata yeroo jedhani namni baay'een ergaa baay'ee namatti tolu waan ta'eef waan gurra isaaniitti tolu waan ta'eef ergaan kun namoota baay'eetti ameen jedhanii fudhatu jechaadha yeroo sanaan. Biyya alaa deemanii hojjetanii jijjiiramuun waan gaariidha. Haa ta'u malee garuu ergaa sobaatiin ergaa diinaatiin akka hin gowwoomfamneef immoo waaqayyo nu gargaaruun sababiinsaa waaqayyo bakka kamiyyuu yoo jiraanne biyya lafaa kana keessatti inni nurraa addan bahu akka nuti hojjennee jijjiiramnu barbaade. Nurraa addan bahu siniin dadhabus nuun jedheera. Siniin dadhabu siniin buusus nuun jedheera. Bakka nu jirru hundumaatti Yesuus nu wajjin jira. Addunyaa kana keessa iddoo barbaanne yoo jiraanne Yesuus nu wajjin jira jechaadha. Nummoo akka nuti jireenya keenya keessatti rakkina keessa jiraannus hin barbaadu Yesuus. Rakkina keessaa baanee hojjennee jijjiiramne akkasuma jireenya keenya fooyyeffannee dhamaanee namoota qabeenya qabaatanii jiraatanis akka taanuuf Yesuus jireenya keenya keessatti akka nu jijjiiramnuufis hin barbaada jechaadha. Gadadooma keessa akka jiraannu waaqayyoon barbaadu. Kanaaf hojjennee jijjiiramuuf biyya alaa deemnee jijjiiramuuf kun waan rakkoo qabu natti hin fakkaatan karaa kootiin garuu maa inni fedha waaqaatiin ta'uu qaba. Waan hundinuu akka fedha waaqayyootti ta'uu qaba. Fuula waaqayyootti dhiyeeffamuu qaba jechaadha. Waaqayyo yeroo isaatti waa hundumaa gaarii godhe deebisa jechaadha. Kanaaf waaqayyo waan inni nuuf deebisu hundumaa immoo ameen jennee fudhachuudha. Yeroo waaqayyo tursu gaarummaadhaaf. Yeroo immoo inni waa hundumaa dafee nuuf raawwatu gaarummaadhaaf waaqayyoon galateeffachuuf karoora waaqayyoo keessatti of gashuu qabna jechaadhaani. Gara obboleessa keenya dabalaatti sin deebisa daawwattoota keenya. Galatoomi warquu sin jechuun jaalladhareebuudhaani egaa waaqayyo yeroo kana sanuu kenne ammas guddaa isa galateeffannaa iddoo kana kan teenyeef immoo misiraachoo dubbii sagalee waaqayyo keessa jiru akkuma gooftaa Yesuus iyyuu jedhe afurrii gooftaa abbaan irra jira warra hidhamaniin hiikamaa warra dhukkubsataniin fayyaa dukkana keessa warra jiran ifatti baa jedhee akkan dubbadhuuf jedhee akkuma niyyuu jedhee nuti sigaa iddoo kana kan teenyeef misiraachoo sagalee waaqayyo keessa jiru isin yaadachiisuuf isinis beektu caalmaatti immoo akka yaadattaniif iddoo kanatti waaqayyo carraa nuuf kenneera karaa adda ta'eetiin faarfannaa amma nuuf faarfatamee darbeerraa cal jedhanii fayyisuu waaqayyo eeggachuun gaariidha kan jedhu erga addaati kan qabu nutis akka inni isin eebbisu abdii guddaa qabna. Garuu fakkeenya tokko yoon si kaasuu barbaade obsaan turaa yommuu hordoftoota keenyaan jennu saayitii kana warroota nuti barreeffatan kanaanis asitti barreessan kanaanis obsaan turaa gaafa jennu
dubbiin kun jechi kun isaanii fudhatamuu dhiisuu danda'a. Haala keessa jiran isaantu beeka waan ta'eef. Fakkeenyaa jennu warqu namni tokko abidda keessa jira gubataa jira. Maali warqa qabii keessaa na baasi jedhee yookaas anaansii namatu waammate qoy oobsi tokkicha kee ture. Ammatu hin jedhe yookaas ammatu jettee haalli inni kee jiru maal ta'uu gochuu hin danda'u. Akka inni oobsu isaa gochuu hin danda'u. Akkamitti akka jedhama kan jedhu tarii haala amma keessa jirtaniin dhukkuba isinirra jiruun haala amma keessa jirtaniin ergaa wanti faarfannaa kanaaf isin jedhu danda'a. Cal jedhanii fayyisoo waaqayyoo eeggachuun gaariidha. Obsanii kan jedhu suni egaa barbaachisaadha. Obsuudha kadhachuudha. Yesuus jedha seenaa isaa keessatti lafa barii garuu iftiin jiru yeroo isaa maaliin dabarsa kadhannaadha. Lafti barii warqu galgalaa fi garri barii garaagarummaa qaba. Dukkanni isaallee dukkanumadha garuu wal caala. Namni hundumtuu rakkata garuu rakkinni isaa wal caala jechaadha. Yeroo dukkanaa ta'uu danda'a. Yeroon harkaa dhabu yeroo dukkanaa ta'uu danda'a. Yeroon nama gargaaru dhabu yeroo dukkanaa ta'uu danda'a. Garuu kadhannaan tura. Dukkanichi hin bari'a waan ta'eef. Yesuus gochaa ture kana. Lafa barii dukkanni baay'ee ulfaata. Lafa barii dukkanni baay'ee jabaata. Maal ta'uuf jedha waan ta'eef? Bari'uuf jedha waan ta'eef. Ittaanee kan jiru ifa waan ta'eef dukkanni nammaata michoota lafa barii. Yesuus lafa barii yeroo iftiin jire dukkana kadhannaadhaan dabarsaa ture. Isinillee akkuma kana gochuu akka qabnu. Faarsaa boqonnaa 34 yommuu dubbisnu maal jedhaa? Gara isaa ilaalaa jedha. Lakkoofsa 34 gara isaa ilaalaa fuulli keessan ifa haa ta'u maal hin taatanii? Deebitanii qaaniidhaan lafa ilaaltanii. Yeroo dhukkubaa keessan kanatti gara Waaqayyoo ilaalaa. Yeroo haalli isinii mijataan jire kanatti gara Waaqayyoo ilaalaa. Keessumaa seenaan tokko maal jedhaa? Yommuu dukkanaa'u gara samaayii ol ilaalii urjiin sirriitti mul'ata jedha. Kana jechuun halkan gabbayyee gara samaa ilaala jechuun miti. Haalli keessa jirtu kan sitti dukkanaa'e dukkana kan sitti fakkaate gara isaa ifti biraa maddu gara uumaa keenyaa ilaaluu akka qabnudha. Keessumatti egaa cal jedhanii fayyisuu Waaqayyoo eeggachuun gaariidha kan jedhu amma seenaa faarummaatti immoo deebi'u. Cal jechuun akkamitti danda'ama? Dhukkubni koo natti ulfaataa jira. Ba'aan baadhee jiru baay'ee gadi qabee jira. Sadarkaa du'aatiin na ga'aa jira. Waraansi na keessaa'u haalli maatii kootii'u haalli gaa'ila kootii'u haalli barnoota kootii'u adeemsi nama deemaa jiru callan jechisiisu. Akkamittan cal jedhee eeggadha jechuu dandeenya. Kanaaf nama fakkeenya nuti tokko argina. Macaafa qulqulluu keessaa Iyyoobiin ilaalla. Iyyoobii nama fakkeenyummaa guddaa macaafa qulqulluu keessatti anaaf si'iif hordoftoota sagantaa kanaatiif ta'uu danda'udha. Guyyaa tokkotti yeroo wal fakkaataatti daa'ima 10 duraa du'e. Waaqayyoon eeggate. Kan nama ajaa'ibu duraa duubaan dhufanii warri oduu sana himanidha. Akka harroonni du'an, akka daa'imman isaa du'an, akka qotiyyoon du'an, akka gaalli du'an yeroo wal fakkaataa tokko utuu himee hin xumuriin otuu inni kana dinqisiifatee hin xumuriin kan biraan immoo dhufa jechaadha. Waaqayyumaan eeggate. Cal jedhee ma Waaqayyoon eege. Hin dhagee fuula Waaqayyoo dura ture. Hin dhagee fuula Waaqayyoo dura ture. Waan nama ajaa'ibu jiraate sun hundumtuyyuu immoo dhumanii qabeenyaan isaa hundumtu dhumanii hanga qaamni isaa madaa'utti ga'e. Hanga daaraa keessa taa'utti ga'e. Waaqayyo irraa gara duubaattis gara duraattis hin gorre. Gara bitaa mirgaattis hin gorre. Waaqayyumaan eeggate. Yeroo tokko nan yaadadhaanii jaarsi waldaa tokko sa'a 5 wal faana duraa du'e. Sa'a 5 wal faana duraa du'naani namni kun jaarsa waldaati. Akkamittiin Waaqayyoo utuun isaa hojjedhu utuun jaarsa waldaa ta'ee jiru wal faana sa'a 5 duraa ajjeesadhee waldaa jijjiirrate. Waldaa jijjiirrate. Kun ta'uun irra hin jiraatu michoota Waaqayyoo. Jaalatamtoota saba Waaqayyoo. Waaqayyoo anaaf isiniin nuti suphee harka isaa waan taaneef akka barbaadnu gochuu danda'a warqu. Bifa barbaadetti nu jijjiiruu danda'a. Isaa keetti maal jedhameera? Waaqayyoon hin komatinidha. Waaqayyoon komachuu hin qabnu. Waaqayyoon immoo kan itti madaallu hin qabnu biyya lafaarraa. Abbootii qabeenyaa addunyaa kanarraa, mootota addunyaa kanarraa nama baay'ee jaallannu abbaa keenya haadha keenya ta'uu danda'a. Hiriyaa baay'ee jaallannu qabaachuu dandeenya. Durbii keenya eessuma keenya wanta gara biraa ta'uu danda'a. Waaqayyoon waan itti qixxeessu hin qabu.
Waaqayyoo waan tokko wal biraan qabamu. Qixxeen qabu waan ta'eef madaalliin qabu waan ta'eef. Kanaaf Iyyoob kun maal godhe? Obsaan Waaqayyoon eeggate. Callisuun Waaqayyoon eeggate. Baay'ee ulfaata. Daa'ima 10 wal faana dhabuu mitiiti. Gaafuma daa'imni kee fayyaansee xinnoo gaarii hin taane nagaa nuuf hin laatu jechaadha. Daa'imni keenya gaafa nyaata seeraan nyaachuu didu, gaafa haalli fayyummaa isaa gaarii ta'uu didu boqonnaan dhowwa. An argeera ofii korratti jechaadha. Garuu inni daa'ima 10 wal faana dhabeetu fuuldura Waaqayyo ture. Akkamitti danda'ama kun? Amantiidhaan danda'ama. Waaqayyotti of kennuu hin danda'ama. Iyyoob 2:10 gaafa dubbistu yommuu dhanni isaa madaa'e, yommuu inni baay'ee miidhame, haati manaa isaa maalitti hin jette? Hanga yoomitti kan itti Waaqa kana eeggattu? Hanga yoomitti kan itti fuuldura Waaqa kanaa turtu? Waaqayyoon arrabsiiduu ittiin jette. Inni maalitti hin jedhe deebisee? Waaqayyo harkaa waan gaarii hin fudhanna, waan hamaas hin fudhanna. Dhiisi ati akka dubartoota keessaa warra gowwootaatti dubbatta jedhe. Tarii yeroo kana haala keessa jirtan keessatti mee hanga kana amanteennaan sii ta'uu dide, hanga kana amantee fayyuu dhabde, hanga ammaatti fayyina hin arganne waan ta'eef mee kottu iddoo akkasii dhaqi, mee kottu iddoo akkasiitu deemte fayyina argatta, furmaata argatta, hin sooramta, otoo amantii kana jijjiirratte, otoo waldaa kana jijjiirratte jedhee kan akkuma haadha manaa Iyyoob isinitti dubbataa jiru yaada foon keessanii ta'uu danda'a. Nama kan biraa ta'uu danda'a. Jaallatamtoota saba Waaqayyoo akkuma yeroo darbe kaasne fayyina barbaacha, furmaata barbaacha, hiikama barbaacha, boqonnaa barbaacha eessayyuu hin deeminaa. Yesuus nu jiraachisuufis gaadha. Dhabuu keenyaafis gaadha, argachuu keenyaafis gaadha. Abdiin immoo kutinaa akkuma yeroo torban darbe kaasne dhukkubni kun waan natti hammaateef, rakkoon kun waan natti hammaateef, hiyyumni kun waan natti hammaateef ani du'uun koo murtaadha jettanii hin murteessinaa. Du'uuf jiraachuun keenya akeeka Waaqayyootiidha Phaawulos. Akeeka Waaqayyootiin jiraannaa, akeeka Waaqayyootiin duuna malee waan dhukkubsannee miti, waan rakkannee miti. Yeroo kana biyya lafaa kana keessatti yeroo amma jirru kanatti kan hin rakkanne yeroo darbe mucaa goddanyaa kootiifitu namni wayii dawwala. Haala jireenyaa kana wal gaggaafataniitu yaa obboleessa koo amma kan hin rakkanne Waaqayyo bichaadha. Amma kan hin rakkanne Waaqayyo bichaa dhugaadha. Kan rakkinni bira hin jirre. Naaf kadhadhaa ba'aa akkasiin qabaa, dhibee akkasiin qabaa kan hin jenne isa bichaadha. Isa umtuu rakkisuu hin danda'u. Qaala'insi jireenyaa hin rakkisu. Nama dhabuun hin rakkisu. Fira dhabuun hin rakkisu. Dhukkubni nuun nu miidhaa jiru Yesuus keenya dhukkubsee isa miidhu. Bu'aan cubbuu waan baay'ee nu miidhe kan hin rakkanne gooftaa keenya bichaadha. Isatti immoo kooluu galuu danda'uu qabna nuti. Isatti of kennuu danda'uu qabna nuti. Jechi kun baay'ee na ajaa'ibe. Namni kun nama baay'ee illee waa'ee wangeelaas ta'e amantiitti jabaa miti namni jecha kana dubbate baay'ee na ajaa'ibe garuu. Yeroo ammaa kana dhugumaa na amansi jechi kun. Rakkinni kan bira hin jirre waa'ee qaala'insaa kan hin dubbanne, waa'ee dhukkubaa kan hin dubbanne, yaada kan biraa kan hin odeessine sagalee Waaqayyootii fi Waaqayyoo uumaa keenya qofaadha. Kan hin rakkanne jechaadha. Warra rakkatan immoo inni furmaata isaaniif kenna. Dhugaa dubbachuudhaaf rakkinni kan koo rakkinni kan kee Waaqayyoon hin gammachiisu. Yommuu nani dhukkubsadhu yommuu michoonni sagantaa ba'aa keessanii hordofaa jiran gara kanatti dhaamsa dhaammatanii yommuu isin rakkattan qormaan isin ga'ee jirtan Waaqayyoon hin gammachiisu. Amma namni yeroo tokko tokko yeroo namni du'u inuma jedhama egaa kun beekamaadha. Baga du'e balullee hojii isaatiidha. Baga rakkate baga dhukkubsate hojii isaatiidha. Waaqayyo garuu raawwatee akkasiin jedhu maal jedheera waan ta'eef ani du'a nama jallaatti iyyuu hin gammadu jedheera gooftaan keenya jechaadha. Dhugaadha. Waaqayyo rakkina keenyatti hin gammadu. Dhukkubni keenya, yaaddoon keenya, miidhamni keenya abbaa keenya isa dhiba. Isaaf galas. Amma nu ofii yaadnu caalmaa, amma nu ofii dhimmi nu caalmaa nu dhimma guyyaa qaba garuu. Guyyaatti kara keenya dhufu. Egaa ijoollee Waaqayyoo immoo rakkina keessatti iyyuu rakkina malee jiraatu. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Mee raajii Daani'el boqonnaa sadiittanii sigee deebina warqu kutaa kana keessatti waan ajaa'ibsaa tokko agarra warqu. Qormaanni karaa garaa garaatiin nutti dhufuu danda'a. Dargaggoonni biroota sadanii gaafa qormaataan ilaalaman gaafa firdiin mootii sanaa biraatti murtaa'e yeroo darbe kuma ilaallee turre maaltu ta'ee ture yommuu inni harkaaf miilla isaanii hidhee gara maalitti darbatee agarra gara ibiddaatti darbatee agarre. Ibiddi wal hin caalu.
yeroo darbe banni turre kan. Xiqqoo see qabsiistus baay'istee qabsiisutti abiddi gubaa madhaa nama guba. Garuu gaafa sana maal godhe mootichi sun dachaa torba gubsiisaa akka inni takka xaaf godhe isaan gubee balleessuuf. Garuu waaqayyochi keessatti ijoollee isaa wajjiniitiin ta'e. Seenaa kana darbe dubbisneerra. Qormaata keenya keessatti waaqayyoon wajjiniin jira. Maal gochuuf? Dinqii isaa mul'isuuf, humna isaa mul'isuuf. Mee gara tokkoffaa moototaa boqonnaa 20 lakkoofsa tokkorraa kan gaafa dubbisnu warqu mootii Sooriyaatii fi mootii Israa'eltu wallolo ture. Yeroo isaan walloloon kana keessatti mootiin Sooriyaa baay'ee humna caala ture. Baay'ee dhaadhata mootii Israa'elitti. Maal jedheetu gara mootii Israa'elitti nama ergaa wanti ati qabdu jedhe. Haati manaa kee jedhe. Ijoolleen kee jedhe. Meetiin kee jedhe. Warqeen kee hundumtu kan kooti jedheen. Mootiin Israa'el maal jedhee deebisaa fi akkuma ati jette haa ta'u jedhee deebisa. Mee akkamii warquu yaanni kun ammatti namni haati manaa kee hankooti. Daa'imni kee hankooti. Wanni ati qabdu martuu hankooti jedhee amma gaafa dhaamsatti dhaamu. Ati moo akkamittiin afaan maaliitiinitu akkuma ati jette haa ta'u deebista. Waan hin taane. Waan baay'eetti nama yaachisuudha. Dhugaa. Amma erga akka sadii deebi'ee booda maal jedha? See lammaffaa namatti erge. Isan yeroo darbe haati manaa kee hankooti jedhe. Daa'imni kee hankooti jedhe. Meetiin kee warqeen kee kan kooti jedhe. Tokkoffaa moototaa boqonnaa 20 jira. Kan kooti jedhe sana amma fudhachuun barbaada waan ta'eef nama sitti ergeetanii akka itti naa ergitu barbaada. Yeroo darbe kan kooti haati manaa kee ijoolleen kee daa'imni kee meetiin warqeen kee kan kooti jennaan mootiin Israa'el akkuma ati jette ta'u deebiseef. Akkeechummaa caalaa kan kee ta'aniidha mitiire. Akkas jedhee turii seefu gaariidha. Amma maal jedhe nama yeroo lammaffaa namatti ergee nan fudhadha bakka. Naa ergee. Akkamii inuma ergema moo akkamii dhali wantichi atus ta'e akkamii dhawtoon na ta'e. Baay'ee ulfaataadha. Kanarratti mootiin Israa'el maal godhee seera lammaffaa yeroo inni namatti ergu kana egaa akka ati jettee haasa'anii fudhuun jennee baay'ee itti yaade ni jalqabaa bakka asuma bira jiru iyyuuti isuma biratti iyyuu kan isaa ta'anii turan xinnoo ishee wayyamtiire. Amma garuu hunda isaanii fudhee meetii keessi warqee keessi haadha manaa keessi daa'imman keessi fudheen kan koo godhadhaa jedheen. Akkas jedhee mootiin Israa'el. Yommus mootiin Israa'el jaarsolii biyyichaa guutummaatti walitti qabee namni kuni dubartoota koo, ijoollota koo, meetii koo, warqee koo fudhachuudhaaf yommuu inni nama anatti ergetti ani isa hin dinne. Rakkina attamii akka inni uumu barbaadu adaraa mee hubadhaati ilaalaa jedhe. Lakkoofsa 8 jaarsoliin hundinuu namoonni hundinuus deebisanii wanta inni jedhu hin dhagahin gaaffii isaafis toleen jedhin jedhanidha. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Yeroo qofaa ta'an waan baay'eetu abdii nu kutachiisa. Waan baay'eetti yaaduu dadhabna amma keessumaa namni miira dhukkubaa keessa jiruu fi miira gammachuu keessa jiru tokko miti miirrisa. Aarii keessa kan jiruu fi gammadaa kan jiru. Itti tolee kan jiruu fi itti tolee kan hin jirre gaaffiima tokko gaaffiima sirrii yooti gaafatte deebisrii siin deebisu. Gaaffii hamaati yooti gaafattes immoo haala keessa jiruun tilmaameetu addan baafatu jecha. Mootichi akkuma jettee taa'anidha. Garuu yeroo lammaffaaf itti yaade. Maalan godha jennaan jaarsoliin kun maal jedhan? Hangafoonni isaa kun gaaffii isaatiif tole hin jedhin. Gaaffiin is gaafatu kanaaf tole hin jedhin. Wanta inni siin jedhus hin dhaga'inidha. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Dhukkubni keessan, rakkinni keessan, hiyyummaan isin keessa jirtan, haalli isin keessa jirtan ati kan kooti kan isiniin jedhaa jiru dhukkubni keessan. Hiyyumni keessan kan kooti isin harkaa hin baatu. Haati manaa keessa kan kooti. Daa'imni keessa kan kooti. Waan itti qabduu kan kooti harkaa hin baatu. Eessayyuu hin geessu. Kan isiniin jechaa jiru. Akkuma mootiin Israa'el akkuma ati jettee ta'u ittiin jedhe. Akkas jechuun danda'uun sirra hin jiraatu. Hangafni keenya kutaa kana keessatti hangafni nuti gaafachuu qabnu dubbii sagalee Waaqayyootti of kennuu qabna. Abbaan keenya kan furmaata nuu kennu. Yesuus jira waan ta'eef maal jetta ati gaaffii ani gaafatamaa jiru kanaaf. Dhukkubni koo gaaffii na gaafataa jira. Hiyyumni koo gaaffii na gaafataa jira. Ba'aan koo gaaffii na gaafataa jira. Gaaffii na dhiyeessaa jiru kana keessatti immoo
ati kan koote naan jechaa jira ati oo maal jetta jennee uumaa keenyaa gaafannu. Kana booddee macaafa mootota sarduraa boqonnaa 20 guutummaa gaafa dubbistanii mootiin Israa'el kun egaa isa jalqabaa akkuma ati jettee haa ta'u jedhe sana yaada kaasee amma. Hangafoota gaafannaan hangafoonni maal jedhani? Ishi tole hin jedhin. Kan isaa miti ati. Haati manaa kee kan isaa miti. Daa'imni kees kan isaa miti. Warqee meetiin kees kan isaa miti. Tole hin jedhini gaaffii isaa hin dhageenye ittiin jedhani. Kana booda murteeffate maal ta'ani gara lolaatti galan. Humnuma qabuun loluu jalqabe. Diina isaa kana jechaadha. Moo'ichaa argate. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Ammas si'a lammaffaas mootiin Abinaadaad kun maal godhee mootii Israa'el kanatti lola bane maal jedhe jalqabaa mootiin Israa'el jedhe gaara gubbaatti lola waan nutti kaasee fi waaqni warra Israa'elotaa waaqa gaararraati. Gaararratti malee dachaa keessatti mo'uudhaaf humna hin qabu waan ta'eef dhannee maal goona dachaa keessatti Israa'elota lolla dheetu qophaa'e ammas. Hordoftoonni keenya guutummaa isaa dubbifatanii ani yaaduma isaa kaasee hin darba. Gaafa inni yaada kana kaasu ammas si'a lammaffaadhaaf dachaa keessatti Israa'elotti lola banani. Waaqayyo garuu dachaa keessattis ijoollee isaa wajjiniin ta'e. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Qabxiin ijoon yaada kana maa inni Waaqayyo warra abbaa qabeenyaa bichaan gargaaru. Warra humna qaban qofan gargaaru. Warra nama qaban qofan gargaaru. Warra nama hin qabneefis hin lola. Warra haala gadi bu'aa jiraniifis hin lola. Warra haala mijataa keessa hin jirreefis hin lola. Iddoo mijataa hin taanettis saba isaaf hin lola. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kana beekuu akka isaan qabanidha. Michoonni fi hordoftoonni keenya kana jedheen xumuraanii galatoomii warqu. Tole dabala Waaqayyo isa eebbisu. Egaa yeroo qabaachaa turre hundumaaf Waaqayyoon guddisnee galateeffanna. Dhaamsa jajjabina guddaadha kun jechaadha. Sababiin isaa namoonni baay'een isaanii bara keenya keessatti wantoota baay'ee keessatti kiyyoo waan baay'ee keessatti qabamanii kan isaan jiran jechaadha. Waaqayyoon waa'ee kana irratti maal jettati waa'ee kootiif jedhanii gaafachuun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Kun dhaamsa baay'ee barbaachisaadha. Keessumaa bara kana keessa kiristaanota wallaansoo keessa jiraniif jechaadhaani. Nullee hundumti keenya fuula Kiristoos fuulduratti dhiyaachuu akka dandeenyuuf Waaqayyo nu haa gargaaru. Egaa daawwattoota keenyaa yeroon keenya xumurameera. Kana caalaa itti fufuu hin dandeenyu. Torban sagantaa garbiraatiin akkasuma ergaa daawwattoota keenya garbiraatiin ergaa isaan nuuf qaban garbiraa qabannee isiniif dhiyaanna jechaadhaani. Haga torban gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan Waaqayyoo araarri gooftaa keenya Yesuus Kiristoos tokkummaan hafuura qulqulluu hunduma keessa waliin haa ta'u. Egaa torban deebinee wal agarraa obboleessa keenya dabalaa wajjiniin dhaamsaa kadhannaa obboloota keenya qabanneet fuula Waaqayyootti dhiyaanna jechaadha. Isinillee nu waliin tura haga torbaniitti nagaatti nu tura. Mankolo laase rakkoo kun sitaani maadda karaa galfiin qabu keessee koo fayyina koo fofaan sodaadha. Kofaati koof sababni hin jiru fedhii koo mo'achuu hin dandeenye humna gargaarsa kee hin barbaada. Yesus kun sitaanuf kenne. Alfaadhaaf Omeegaa kan taate barri jireenya kee xumuraaf daangaa kan hin qabne uumaa keenya dur kan turte har'as kan jirtu dabartees jiraachuudhaaf haboof gooftummaa aangoo kan qabdu ijoollee kee warra si amanan warra sitti of kennan immoo jiraachisuudhaaf gooftaa waadaa kan galteef har'allee sababii kee jiraannee har'a kan geenye ati uumaa keenya ati gaachana keenya ati dawoo keenya, ati masaraa keenya, ati jiraachisaa keenya, nuti immoo jiraattota harka keetiiti. Si galateeffannaa waaqa irratti lafa irratti maqaan kee bara baraan kan galateeffame haa ta'u. Ammas yeroo kana qabaannee fuula keetti dhiyaannee araara akkasi kadhannu, akkasi galateeffannu, himata keenya hundumaa fuula keetti akka dhiyeeffannu warra carraa qaban waan nu gooteef utuu rakkoon jiru balaa garaagaraan yaaddoodhaaf dhiphinni dhukkubni du'aan nama ga'u baay'een isaa utuu jiru nuun waan nu jiraachisteef saba kee iddoo garaagaraa ta'anii sagantaa kana hordofaa jiranis
rakkoo garaagaraa keessatti ba'aa garaagaraa keessatti dhukkuba baay'ee ulfaatu keessatti gargaartee waan irraan geesseef waan isaan jiraachifteef maqaan kee bara baraan kan galateeffame haa ta'u. Ammas immoo irra deebinee si kadhanna cubbamootatu dadhaboota fuula keetti dhiyaate kanaaf araara nu barbaachisa kanaaf ayyaana kee nu barbaachisa waan si yakkine ergamoota kee hafuura qulqulluu obboleessa obboleetti kan gaddisiifne hundumaaf abbaa irra deebinee araara siin jenna teessoo kee irraati nutti araaramuun fedhaaf jaalala kee haa ta'u. Dhugaadha namni cubbuu hin qabne nu keessa hin jiru garuu ati immoo dhiifamuu cubbuutiif haboo waan qabduuf yeroo kanaaf saayitii kana teessoo kee ulfina qabeessarraa araarri isiniif haa ta'u ijoollee koo jettee nuunis ta'e daawwattoota keenya mana isaanii hundumaatti isaaniin eebbisuun naga addaa fayyina addaa aara galfii addaati nu kennuun fedhaaf jaalala kee haa ta'u. Ijoolleen kee har'as gooftaa koo baatu nutti ulfaate rakkoo qabna miidhama qabna hibboo qabna jedhanii gooftaa kunoo gara iddoo kanaatti dhaamsa dhaammatani yaa gooftaa dhugaadhuma namni miidhama dachee dhabee hin jiru dacheen hunduma keenya miite bu'aan cubbuu hunduma keenya qaqqabe gooftaa namni hundumtuu aadaa deema namni hundumtuu bo'aa deema namni hundumtuu gungumaa deema kaan gooftaa halkan gara riba isaatii dhaqeetu abbaa qotuu rafin aadaa bula gooftaa ukkaamameetu rakkataa bula asmiidhaani saayinesiidhaani dhibee kaleetiin coggaarraadhaan dhiibbaa dhiigaan hiixiidhaan kintaarotiidhaan dhibee maqaan isaa beekamuuf hin beekaminiin dhiigni isaanii kan dhangala'u gooftaa namummaan isaanii fayyaa kan dhabe ilaa baay'ee isaaniitu jiru yeroo kanaaf saayitii kanallee akka amantaa waa'ee koo akkam goote jedhanii ilaa gara kee ilaalaa kan jiran jiru sagantaan kun sagantaa ba'aa keessaniiti yeroo kana ba'aa ijoollee kee qabannee fuula keetti dhiyaanneerra yaa abbaa si kadhanna waaqa garaa namaaf laaftu waaqa garraamii waaqa arjaa miidhamni ijoollee kee dhukkubni ijoollee kee kan sin gammachiifne yeroo kana ilaa abbaa koo dhukkubsataa jirani ilaa haadha koo dhukkubsataa jirani ilaa obboleettii koo dhukkubsataa jirtu obboleessa koo dhukkubsataa jiru ilaa daa'imman dargaggoota miidhamaa jirani saayitii kana iji kee argaa jira gooftaa sanyii afaan qomoo amantii namaa addan baasnu bakka isaan jiranitti hirree keessa bakka hundumaa qaqqabu sana ijoollee kee diriirsitee nagaan akka isaanii baay'atuuf fayyinni akka isaanii baay'atuuf ijoollee kee hundumaa yeroo kana dhattee akka isaan gargaartu yeroo kana dhattee gooftaa urree akka isaan baastu akka isaan fayyiftu fedhaaf jaalala kee haa ta'u. Abbaa koo yoo si ta'e malee falli biyya lafaa keessaa dhibeera yoo si ta'e malee furmaanni biyya lafaa keessaa dhibeera humni fayyisu situ qaba. Humna hidhaa eegsisu qaba humna du'aa kaasisu qaba humna gooftaa dhukkubatti nama fayyisutu qaba humna dinqii guddaa hojjetu qaba eenyuun iyyuu miti kanaaf yeroo kanaaf saayitii kana humni kee immoo hin hir'atu humni kee eenyumaan iyyuu hin hanqatu kanaaf si kadhanna abbaa saba kee hundumaa yeroo kana furmaata barbaadan yeroo kana nagaa barbaadan dhibee addaa garaatiin yaa gooftaa miidhamaa jiran karaa adda ta'e ijoollee kee tirxii isaaniin fayyisuun isaaniin gargaaruun fedhaaf jaalala kee haa ta'u sagantaa kana ordofaa kan jirani dhugumaa akkati fayyistu kan amanani kan sitti of kennani danuun ijoollee kee yeroo kana ilaanu waliin gara kee ilaalaa kan jirani yaa gooftaa yeroo ittaanu galata qabatanii akka dhiyaatan faarfannaa qabatanii akka dhiyaatan dhuguma waaqayyo na fayyiseera jedhanii amma immoo baadhaaf osoo hin taane galataa fi xalayyaa akka barreeffataniif mana ijoolleen kee jiran hundumaatti bakka ijoolleen kee jiran hundumaatti fayyinaan naxxee yeroo kanaatti ol galuun fedhaaf jaalala kee haa ta'u nama dhibamee jiru qaama dhibamee jiru kan bo'aa jiru kan aadaa jiru waa'ee jireenya isaaf waa'ee fayyummaa isaaf waa'ee maatii isaaf waa'ee amantii isaaf waa'ee haala amma keessa jiruuf yeroo kana gara kee ilaalaa kan jiru nu wajjiniin namni hundumtuu fayyuu kan danda'u amantii isaanii gooftaa guutuu isaaniif gootee isaaniin fayyisuun fedhaaf jaalala kee haa ta'u. Barri kun bara xumuraati hubannaati nuuf kenni ogummaati nuuf kenni hubannaati nuuf kenni obsaati nuuf kenni foonni keenyaaf biyyi lafaaf seexanni sirkaa nu baasuudhaaf gooftaa guyyaa guyyaatti wallaansoo nu qabu isaan kan hundumaa irratti yaabbaa dhugaa dhumatti gooftaa mo'icha akka argannu injifannoo akka argannuufi gooftaa dhukkubni keenya iyyumni keenya isin kan kooti narkaan baatani jedhee kan gooftaa dhaamsa nutti dhaammatu nuti immoo gaaffiisaaf tole jechuu dinne akkuma mootii Israa'eliin gooftaa injifannoodhaan galuu ka dandeenyu mo'ichaan galuu ka dandeenyu humnuma qabnuun yeroo amma qabnuun booda dhukkuba keenya loluu ka dandeenyu iyyummaa keenya loluu ka dandeenyu gaaffii nuuf dhiyaatu manaafiyyuu gooftaa wallaansootti hin qabuudhaan furmaata karaa kee argachuu ka dandeenyuuf warra furaman warra mo'an warra booju guratan saba kee hunduma keenyatti taasisuun fedhaaf jaalala kee haa ta'u waan nu dhageessuuf ulfaadhu waan nu gargaartuuf ulfaadhu yeroo mul'attu mootummaa keetti nu yaadadhu maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin si kadhanna yaa abbaa. Amin.
waan kanneen